addi bilisummaa Oromoo federeeshiniidhaa fi heera irratti hejjennoo gaafa kaaba dhaqu kaaba fakkaatu gaafa kibba dhaqu kibba fakkaatu tun taane imaammata armaan gadii yeroo waggaa mootummaa taanee filamnee yeroo waggaa 3 hin caalle keessatti kan mirkaneessinu ta'a. Innis refereendamii qindeessuudhaan jechuudha. Abaa'oon yoo filatame sirna federaalizimii tasgabbaa'aadhaa fi dimokiraatawaa ganni dhaaba. 2 Abaa'oon sirna federaalizimii dhugaa filannoo haqa bilisa nagaa fi hunda hirmaachisaa kan sabaaf sablammootii hoogganotaaf hooggansa isaa fi mootummaa mataa isaa ittiin of bulchu ni ijaara. 3 Abaa'oon heera amma jiru keewwata 39 waardiyyaa cimaa ni ta'aaf ni tiksa hiree murteeffannaa sabaaf sablammootaaf uummatootaa guutuu guutuutti hojiirra oolcha. 4 Abaa'oon mirga hiree murteeffannaa sabaa fi sablammootaa bifa hin daddaaqamneen ni mirkaneessa. 5 Sirna heera mootummaa kan walabaa kan uummata kabaju mirga ilma namaa kan dimokiraasii fi olaantummaa seeraa qabu bu'uura godhate ni ijaara. 6 Abaa'oon sirna ijaaru keessatti aangoon mootummaa federaalaa mootummoota sabootaa fi sablammootaaf uummatoota gidduu marii fi waliigalteen ni utuba. 7 Abaa'oon sirna mootummaa federaalaa mirgooti dhala namaa fi dimokiraasii dhugaa keessatti kabajaman ni ijaara. 8 Sirni mootummaa federaalaa addi bilisummaa Oromoo Abaa'oon ijaaru yookaan gadhaabu sabooti sablammootii fi uummatootni hundi yookaan bakka isaan bal'ina lafaa heddumina lakkoofsaa fi gumaacha qabeenyaa godhan irratti galchan irratti aangoon mootummaa ni qooddatu yookaan fiiskaal fi federaalizimii fiiskaalii fi birmadummaa qabeenyaa ni mirkaneessa. 9 Magaalaan Finfinnee magaalota jiraattota isheef mijattuu fi hawwattuu akkasumas hawaasa idil addunyaadhaaf mijattuu taa'e ni taasisa. 10 Finfinneen magaala guddittii Oromiyaa taasisuun fi jurisdikshinii aangoo Oromiyaa jala akka taatu ni mirkaneessa. 11 Mirga lafaa lafti qabeenya waloo kan mootummaaf kan uummataa akka ta'e jiraattoti magaalaa horsiise bultoonni mirga ittiin fayyadama lafaa isaanii mirkaneessan ni qabaatu. 12 Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa afaan barnootaa qo'annoo fi saayinsii fi teknooloojii akkasumas kan daldalaa ni taasisa. 13 Sirna federaalizimii seera baastuun seera raawwachiistuuf seera hiiktuun wal hin daddaaqne hidhata paartiilee hin qabne walaba ta'e ni mirkaneessa. 14 Naannoleen boordii filannoo mataa isaanii ni qabaatu. 15 Pirezidaantiin mana murtii ittaanaan pirezidaantii mana murtii fi abbootiin seeraa kan biroon kan koomishinii mataa isaanii ittiin muudamanii koomishinii mataa isaanii mana maree bakka bu'oota uummataaf dhiyeessu ni ijaarra. Humnoonni siyaasaa imaammata Abaa'oo wajjin